maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko Ameen. Maatiiwwan Waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti maqaa Waaqayyootiin akkam jirtu. Waaqayyo Abbaan keenya, Waaqayyo Uumaan keenya hunduma keenya himuu eegee yoonaan kan nu ga'eef galanni ulfinnee isaaf haa ta'u. Egaa akka jaalala Waaqayyootti walii wajjiniin barannaa. Waaqayyo Abbaan keenya, Waaqayyo Uumaan keenya akka nu barsiisuuf, ijjita isaa akka nu ibsuuf fedhaa fi jaalala isaa nuuf haa ta'u. Arragaa torbee arfaffaa soomii guddaa gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos kan ta'e torbee arfaffaa inni ilaalla. Torbeen arfaffaa kun Matsaaguu jedhamee waamama. Seenaan kun Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 1 kaasee seenaa jirudha. Seenaan kunis akkuma nutti agarsiisutti sagaleen Waaqayyoo akkuma dubbatutti bakka afaan Ibraayisxiitiin Beetesaayidaa bakka jedhamtu tokko jirti jedha. Bakkittiin kun Beetesaayidaa jechuun bakka fayyinaa, bakka araaraa, bakka nageenyi itti argamu jechuudha. Fayyinni itti argamu jechuudha. Bakka kanattis namoonni cuubamanii, namoonni dhaqanii fayyina Waaqayyoo biraatii kan itti argatan. Ayhuudoonnis immoo hoolota isaanii kan itti fayyadamanii bakka akkasii jira ture jedha. Bakki kuni bakkattiin kun balbala 5 qabdi turte jedha. Balbala 5 kana keessatti kara balbala 5 kana namoonni baay'ee fayyinaa barbaachuudhaaf jedhanii gara cuubamuu kanatti, gara bakka cuuphaa kanatti hin dhufu turanii jedha. Hin dhufu turanii yeroo bakka kanattis hin dhufu turanii jedha. Bakka kanattis yeroo dhufanitti gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoosis gara kanatti dhufe. Bakka sanattis immoo waggaa 38tiif kubsatee sireerra ciisee kan ture nama tokko jira ture. Nama kanaanis argee fayyuu hin barbaaddaa jedhee isa gaafatee jedha. Innis immoo maal jedhee yeroo ergamaan Waaqayyoo samiirraati bu'ee bishaanicha yeroo eebbisu sanatti anaan fuudhee gara bishaan kanatti kan na gashuu fi fayyina akka argadhu kan na taasisu naman qabu jedhee dubbatee jedha. Naman qabu jedhee dubbate. Kanaaf yeroo sanatti gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos maal jedhee naman qabu jedhee dubbachuu isaatiin kan ka'e siree kee baattadhuuti ka'iitti deemi jedheeni jedha. Matsaaguunis siree isaa baattee yeroo sana kaasee fayyee deemee jedha. Egaa seenaa kana keessatti wantoota baay'ee baranna. Bakki kuni Beetesaayidaa jedhamti, balbala 5 qabdi jedha. Balballi 5 kun utubaalee amantaa 5 fakkeenya sanaatiin hin fakkeeffamu. Amantaa tokkoof nama amanaa ta'e tokkoof wantoota kana yookiin immoo barumsa kana beekuun itti amanuun barbaachisaa akka ta'e kan nutti agarsiisudha. Inni lammaffaan saala mana kiristaanaa keessatti argaman 5 kan mul'atu kan fakkeeffamudha. Jaarsoliin tokkodha. Dubartoonni, dargaggoonni, luboonnii fi manaksoonni saala 5 mana kiristaanaa keessatti argaman akka ta'e ni ilaalla. Jarreen kun egaa qormaata adda addaatiin hin qoramu. Qormaata kana immoo cuuphaadhaanii yookiin immoo maqaa Waaqayyootiin injifatanii mo'atanii argamu jechuudha. Kunis maalidha? Jaartoliin maaliin qoratamu yeroo jennu maaliin nyaadha, maaliin dhuga, borimmoo maal ta'a jedhanii qarshii sassaabu. Kanaaf jaalala qarshiitiif, jaalala qabeenyaatiif kan ka'e, jaalala qabeenyaaf kan ka'e waaqarraatii kan fagaatu jedha. Birrii sassaabachuudhaan, birrii jaallachuudhaatiin kan ka'e bor maaliin nyaadha, dulloomeera, humni koo dadhabeera jedhanii sassaabu. Kanas immoo egaa birrii isaanii dadhabaaf laatanii birrii isaaniitiin cuuphaadhaan kana injifatanii mootummaa Waaqayyoo argatu jedha. Lammaffaa dubartoota jedha. Dubartoota yeroo jedhu isaan waa'ee bifa isaanii, waa'ee bareedina isaaniitiif dhiphatu waan ta'eef yeroo hundumaa of ilaallee fuuldura dhaabbatanii fuula isaanii irratti wantoota adda addaa raawwatu, qaama isaanii irratti wantoota adda addaa raawwatu waan ta'eef of bareechuudhaaf jedhanii kanaan hin qoramu jedha. Kun qorumsadha. Asirratti yeroo ilaallu qorumsa guddaadha. Namni dibannaadhaanii wantoota adda addaa ofirratti gochuudhaanii rifeensa isaa irratti dabaluudhaanii qalama adda addaa dibachuudhaanii kun qorumsa guddaadha. Qorumsa guddaadha. Waaqayyo inni na uume maal jechuudha? Sirriitti nan uumne, sirreessee nan uumne jedhanii dubbachuudha kun. Dubbachuudha. Waaqayyo irratti jecha hin taane dubbachuudha.
yeroo na uumtu irristee na uumte jedhanii dubbachuudha. Kanaaf akka kanatti isaanii kanaan qoramu garuu cuuphaadhaan waaqayyotti amanuudhaan immoo injifatanii argamu. Dargaggoota jedha. Dargaggoota immoo sagaagalummaadhaan ejjaan hin qoramu. Cuuphaadhaan waaqayyotti amanuudhaan immoo isa injifatu jedha. Luboonni immoo aangoon keenya guddaadha. Barumsi keenya iddoo guddaa kan qabudha. Darbees immoo eenyummaan keenya waan guddaadha jedhanii of tuulummaadhaan hin qoramu. Qorumsa kanas immoo waaqayyotti amanuudhaan cuuphaadhaan injifatanii argamu. Monoksoonni immoo maaliin qoramu yeroo jennu sassatuudhaan egaa ani monokseedha maaliin nyaadha maaliin dhuga jedhanii sassatuudhaan yeroo waa sassaabbachuudhaan nyaata sassaabbachuudhaan kanaan qoramu garuu injifatanii waaqayyo wajjiniin ta'uudhaan cuuphaadhaan injifatanii argamu jedha. Egaa Beetasaayidaan akka kanatti kan mul'attuu fi akka kanatti kan ilaallatumtudha. Bakka sanatti egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara Matsaaguutti dhufee maal jedhee fayyuu hin barbaaddaa jedhe. Maaliifidha yoo jenne tokkoffaa waaqayyo dirqamaan waaqa nama bitu, nama bushuu miti, nama fayyisuus miti. Kanaaf eeyyama isaa gaafachuudhaaf. Lammaffaa immoo Matsaaguun boodarratti waan inni hojjetu, cubbuun hojjetu, gochaan inni hojjetu waan inni beekuuf kitaabni qulqulluu akkuma inni dubbatutti Matsaaguun waaqayyoon gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoosiin hanga kabalutti nama ga'eedha. Kanaaf kana waan beekuuf Matsaaguudhaan fayyuun barbaaddaa jedhee isa gaafatee jedha. Sana booddee maal jedhee Matsaaguun nama hin qabu jedheeti kan inni dubbate. Kun jecha baay'ee gadheedha. Har'a namoonni waan baay'ee dubbanna. Maaf kaatee jiruun barbaaddattu maal nama hin qabu jenna. Maaf kaatee jiruun hojjettu maal jiruun barbaaddattu yeroo jedhamu maal nama hin qabu. Maaf jiruu illee hojjettee bakka akkasii deemtee waan akkasii maaf hin raawwattu nama hin qabu. Iddoo akkasii maaf hin barattu iddoo gaashaadha yeroo jedhamu nama hin qabu jenna. Nama hin qabu jenna waan hundumaarratti nama hin qabu fira hin qabu jenneeti kan dubbannu. Fira caalu kennaa caalu. Humna caalu, qabeenya caalu, waaqayyoon qabna, nama hin qabu hin jedhamu. Namni waaqayyoon qabu nama hin qabu hin jedhu. Waaqayyoon qabna waan ta'eef, waan hundumaa guutuu kan danda'u, waan hundumaa gochuu kan danda'u, hirrina keenya guutuu kan danda'u waaqayyoon qabna waan ta'eef. Firri waaqayyoon caalu hin jiru. Kanaaf nama hin qabu hin jedhamu. Nama hin qabu hin jedhamu. Innis maal jedhee nama hin qabu jedhee jedha. Yeroo argu nama waggaa 30 waan tureef qabeenya gara bishaan sanatti nagashee akka inni cuubamee fayyu na taasisa jedhee yaadee sana gam tokkoon immoo duuka bu'oonni isaa dudduuba isaa jiru waan turanii fi tokko isaanii na ajaja sha'eeti maal jedhe nama hin qabu jedhee dubbatee jedha. Nama hin qabu jedhee yeroo sanatti gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos maal jedhee ni jedha Matsaaguudhaan siree kee baattadhuuti ka'ee deemi jedhee ni jedha. Matsaaguun yeruma sanatti battaluma sanatti fayyee siree isaa baattatee deemee jedha. Egaa asirratti dhukkubni maaliin dhufa jennee yeroo ilaallutti dhukkubni gosa adda addaa jira. Dhukkubni gosa adda addaa jira. Akka kiristaanummaatti yeroo barannutti dhukkubni gosa adda addaadha. Tokkoffaa namni calluma jedhee inni dhukkubsatu. Tokkoffaan dawwee zanitsi dhukkuba qulqullinaa. Dhukkuba qulqullinaa. Kunis maalidha? Qulqulloonni waaqayyo wajjiniin ta'uu isaaniitiin kan ka'e dhukkubaan isaan qora. Qulqullummaadhaan waaqayyoof of kennuu isaaniitiin qaama isaanii waaqayyoof dabarsanii kennuu isaaniitiin kan ka'e qulqullummaadhaan kan ka'e kan dhukkubsatanidha. Qaamni isaaniis immoo tsoomiidhaan sagadaan kasoomiin qabsuura adda addaatiin qaama isaanii dadhabsaniitu waan ta'eef dhukkuba adda addaatiin yeroo isaan saaxilamanii ilaalla. Dhukkubni kun egaa dhukkuba maaliiti yeroo jennu dhukkuba qulqullummaa dhukkuba waaqayyoo biraatti gatiitti argatan. Inni lammaffaa dawwee za'asiiti. Dhukkuba gammachuudhaaf ta'u. Maaliif har'a dhukkubsatanii bor garuu waan guddaadhaaf kan itti ga'an kan akka Iyyoobi inni dhukkubsate sana booddee maal ta'e? Dhukkuba isaatii booddee qaamni isaa madaadhaan amma rukutamutti eega ga'e booddee waaqayyo sana booddee waan sana qorumsa sana keessatti amanamee eega darbee booddee xumura irratti qabeenyi isaas hin deebi'e, ijoolleen isaas hin deebi'anii fi ijoollee sana caalus waaqayyoon kennee fi waan baay'ee isaaf deebise gammachuu sana booddee argateet immoo kan caalu akka ta'e ni ilaalla. Akka abbaa keenya Ximootiyoos zadarbeen fa'a jarreen kun yeroo ilaallu dhukkuba booddee gatii baay'ee gammachuu baay'ee kan itti argatan fa'a akka ta'e ni ilaalla.
inni kaan dawwee zataksaas jedhama. Eekkamsaaf ittiin karaarraa nu deebisuudhaaf jecha dhukkubni dhufu immoo jira. Dhukkubni nu deebisu dhukkubni jiru immoo jira. Fakkeenyaaf kan akka raajicha Isaayyaas fa'a Waaqayyootti amanuu dhiisuusaa Waaqayyo wajjiniin ta'uu dhiisuu isaatiin kan ka'e rakkoo cubbuu hojjechuu isaatiin Waaqayyo irraati fagaachuu isaatiin kan ka'e Waaqayyo qonxoxxaadhaan dhukkuba kana akka irratti fideen ilaala. Lamsiidhaan rukutamee booda irratti ani jira Waaqayyoodhaaf ani jira siif sagalee kee dubbachuudhaaf gaafa jiru Waaqayyo immoo irraa balleesseera. Nutis yeroo cubbuudhaan deddeebinu yeroo Waaqayyoon irraanfannu yeroo quufni nutti dhaga'amu yeroo utaalcha baay'isnu akka qonxoxxaatti maaltu dhufa jechuudha. Dhukkubni hin dhufa. Akka nuti Waaqa keenya yaadannu akka nuti humna keenya yaadannu akka nuti gara laphee keenyatti deebinuuf kun hin ta'a. Inni arfaffaan dawwee zamaqsafti. Akkan akka Heroodis duuka bu'oota Kiristoosiin akka isaan hin barsiisne taasisee Yaaqoobiin ajjeesisee qulqullicha Phexrosiin hiisisee kana hundumaa taasisee yeroo sanarratti ta'u Waaqayyo maal godheenii jedha dhukkubaan raammuudhaan rukute raamma'ee tortoree ajaa'ee du'ee jedha. Kun abaaramuu isaatiin kan ka'e eekkamsa Waaqayyootiin rukutamuu isaatiin kan ka'e. Inni kaan dawwee zahaxiyaati. Cubbuudhaan kan dhufu kan akka Matsaaguudhaan maal jedheera gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos waan kana caalaa dhukkubni kana caalaa rakkoon kana caalaa akkasitti hin dhufneef maal godhi jedha. Lammaffaa kana booddee cubbuun hojjetinii jedha. Kana caalaa inni kanaan duraayyuu maaliin dhufe jechuudha. Cubbuudhaan dhufe jechuudha. Kanaaf akka kanatti Matsaaguun fayyinarraati kan inni itti fayyada. Dhukkubni akka kanatti kan dhufudha. Egaa dhukkubni sababa kanaan kan dhufedha. Matsaaguudhaan Waaqayyo maal jedheeran siree kee baattadhuuti deemii jedheen. Siree kee baattadhuuti deemii jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo sattimu sanatti maaliifidha yeroo jennu ni jalqabaa taatee isaaf ta'e raawwii isaaf raawwatame san akka hin irraanfanneef. Waggaa 38 miti guyyaa tokkoof illee dhukkubsachuun ammam nama cinqa. Ammam ulfaataadha. Kanaaf taatee isaaf ta'e sana siree isaa ilaala akka inni yaadatuuf. Tokko lammaffaa immoo waan siif ta'e kana sireen kun waggaa 38 anuu nan nuffe anuu nagaa kana booddee siin baadhu hin jenne atis kana booddee jedhamee taatee isaaf ta'e sana akka hin irraanfanneef Waaqayyoo siree kee baattadhuuti deemii jedheenii jedha. Lammaffaa bara darbee yeroo rakkina isaa yeroo dhiphina isaa sana akka inni yaadatuuf akkasin tureemii. Akkasin ture jedhee akka inni yaadatuuf maal jedhee jedha siree kee baattadhuuti deemii jedheenii jedha. Israa'el maal taasisaniiru? Waaqayyoo cinqii baay'ee rakkoo baay'ee gidiraa baay'ee garbummaa guddaa keessaa isaaniin baaseera. Eega isaaniin baasee booddee Israa'el maal taasisaniiru? Waaqayyoon irraanfatanii waan isaaniif ta'e irraanfatanii nyaata samiirraa roobu sana nu nuffisiise nyaata kana nu ga'a kana booddee foon nu barbaachise foon keessi keenya foon barbaade jedhanii hanga dubbatanitti ga'an. Argitanii Waaqayyoo irratti gunguman yeroo kanatti Waaqayyoo bofa kaasee hiddee isaanii fixe. Eekkamsa adda addaatiin isaanii fixe. Kanaaf waan isaaf ta'e sana yaadachuun isa guddaadha. Waan kana caalaa akka sirra hin geenyeef lammaffaa cubbuun hojjetinii jedhameeti kan isatti himame. Matsaaguun akka kanatti siree kee baattadhuuti deemii jedheenii. Inni sadaffaan yeroo galugaa waggaa 38 booddeedha gara mana isaatti gara uummataatti kan deebi'u. Qabeenya hin qabu. Jireenya keeyyuu anatti si beekaa. Fayyina kee miti waa'ee fayyina kee miti waa'ee jireenya keeyyuu anumas si beekaa. Waa'ee mana keeyyuu waa'ee gola keeyyuu anas si beekaa yeroo jedhu qabeenya sii ta'a ittiin mana baataa jedhee siree kee baattadhuuti deemii jedheenii jedha. Inni arfaffaa fayyinni gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos isaaf raawwate fayyina gonkuma ta'e raajii ta'edha. Fayyinni adeemsaan fayyinni qoricha yeroo fudhannu adeemsa keessa fayyina. Fayyinni Waaqayyoo garuu battalumatti kan fayyinudha.
namni waggaa 38 sireerra ciisaa ture battaluma siree isaa baattatee kan inni deemu. Maaliifidha? Fayyina Waaqayyoo waan ta'eef. Fayyina Waaqayyoo raawwate kun kana Ayhudootatti agarsiisuudhaaf fayyinni Matsaaguu hanga kana akka ta'e agarsiisuudhaaf jecha maal ta'e jecha jedha siree kee baattatti deemii jedhanii jedha. Shanaffaan Matsaaguun ragaa akka inni ba'uufidha. Ragaa akka inni ba'uuf. Kunoo waggaa 38 sireerra ciisee ture. Inni na fayyise. Ka'ee gara cuuphaa sanatti deemuullee kan dadhabeen ture. Ani maal na taasise jedhee Matsaaguun na fayyise jedhee ragaa ba'uu otoo qabu. Ayhudoonni maal jedhaniin? Guyyaa Sanbataa akkamittiin siree baattee deemtaa jedhaniin. Inni na fayyise siree kee baattadhuuti deemi naan jedheeti kan inni dubbate. Argitanii? Matsaaguun eenyutu akka isa fayyise illee hin beeku tokko. Lammaffaa immoo inni na fayyise gara himannaatti kan inni deeme. Ragaa ba'uutti miti, galatatti miti kan inni deeme, himannaadha kan inni bane. Ayhudootatti dhahe. Kanaafidha gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos eenyutti iyyuu inni miiniidha. Ayhudoonni isa ajjeesuudhaaf akka isa barbaadan beeka. Haqxee inni miiniidha. Kana caalaa hin hojjetiin, kana caalaa cubbuun hojjetiin jedhamee kan itti himame. Garuu maal jedha? Haqee inni na fayyisee guyyaa Sanbataatiin siree kee baattadhuuti deemi naan jedhe. Inni ja'affaa imaanaa koo adaraa koo qabadhuuti deemi yeroo jedhu adaraatti kenneera, imaanaatti kenneera. Maal jedhee adaraan suni maalidha? Kana caalaa rakkinni akka sirra hin geenyeef lammaffaa cubbuun hojjetinii jedheera. Hamminan hojjetinii, hamminaan hin deddeebi'inii jedheetti himameera. Siree sana yeroo argutti Waaqayyo akkas naan jedheera jedhee akka inni yaadatuuf ture. Garuu hin yaadanne. Matsaaguun maal taasise? Boodarratti inni na fayyise siree kee baattadhu jedhee himannaa banuu irraati darbee Ayhudoonni guyyaa jimaataa gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos yeroo fannisanitti sanbata shaaraa, sanbatan kabajuu jedhanii yeroo isaan himatanitti ragaa akka ta'uuf Matsaaguu fidan. Matsaaguun maal jedha? Kunoo kana miti guyyaa Sanbataa siree kee baattadhu jedhee akkan sanbata shaaru kan na taasise jedhee kaballaadhaan dha'ee jedha. Yeroo sanatti harki isaa hin googde, iji isaa hin jaame, qaamni isaa laamishaa'e. Kana caalaa akka sirra hin geenyeef maal taasisi jedhee ture? Cubbuun hojjetiin jedhamee ture. Kanaaf Matsaaguun kan inni ganuu irra darbee Matsaaguun maal taasiseera? Gooftaa isaa irratti, waaqa isaa fayyisee irratti harka isaa diriirseera. Waaqa nu gargaare, waaqa waan baay'ee nuuf kenne irratti kan harka keenya diriirsinu, kan arraba keenya diriirsinu hin jirru bara kana jecha hin taane kan dubbannu. Egaa Matsaaguu irraatii, seenaa Matsaaguu irraatii maalidha kan barannu? Maal barannaa jennee yeroo ilaallutti maaliif namni kun waggaa 38 akkamittiin bakka sana taa'ee yeroo jennee ilaallutti egaa namni kun akkuma ilaallutti miidhameera. Garuu Waaqayyoo isa fayyiseera. Gama kaaniin akkuma namoonni tokko kadhannaa isaanii taa'anii kadhachuu kan akka biizinasii wayiitti akkuma isaan itti fayyadamanii namni kun akka kanatti ilaalee ta'innaa tokko. Lammaffaa namni isa irraanfateera, firri isa dagateera, firri isa dhiiseera. Namni abbaa kanaa jedhee isa barbaadu dhibeera. Garuu Waaqayyoo uummata fuulduratti waan kana isaaf raawwate. Maaliifidha yeroo jennu tokkoffaa fayyinni isaa gonkumaa akka ta'e agarsiisuudhaaf. Lammaffaa Matsaaguudhaan sababa dhabsiisuudhaaf. Boodarratti yeroo inni isa fayyisu bor hamminaan kaballaadhaan akka isa dha'u beeka waan ta'eef
raajii gocha isaaf raawwate taatee isaaf raawwate kana isatti agarsiisuudhaaf kanaan achitti immoo Waaqayyoo namoota abdii godhatanii yeroo barbaade ammama fudhatu iyyuu malee Waaqayyoo akka nama gargaaru agarsiisuudhaaf. Matsaaguun maal jedhe? Nama hin qabu jedhe. Nama hin qabu hin jedhamu. Hin jedhamu kun. Namni Waaqayyoon qabu nama hin qabu jedhu. Maaf jiruun hojjettu nama hin qabu. Maaf iddoo akkasiin deemtu nama hin qabu. Maaf hin barattu nama hin qabu. Maaf hin nagaddu nama hin qabu jedha. Maal godha nama hin qabu. Jira akkasii maaf hin qacaramtu? Maal nama hin qabu fira barbaachisa jenna. Waaqayyoon qabna taanaan ta'a. Har'a ga'uun keenya Waaqayyoonidha. Fira waan qabaanneefidha kaleessa darbinee har'a kan geenye. Fira waan qabaanneefidha dhaabannee kan deemne. Fira waan qabaanneefidha halkan darbe dabarsinee barii kan argine. Fira waan qabaanneefidha. Fira waan qabaanneefidha. Har'a qabana jennee wantoota yaannu wantoota tokko lama sadii jennee lakkoofnu. Fira waan qabnuufidha. Kan qabaan Waaqayyoon waan qabnuufidha. Waaqayyoon waan qabnuuf. Kanaaf nama hin qabu jedhamu. Nama hin qabu jedhamu. Gama kaaniin Matsaaguudhaan yeroo ilaallutti kan irraatii barannu iddoo biraan naqne. Iddoo biraan naqne. Kana caalaa gaa maaliin godha? Torbee tokko cuubamee tokko akkas godhee qoricha akkasii yaaleera hin jenne. Achuma taa'ee bara jireenya isaa eege. Har'as Waaqayyoon bara jireenya keenya haa eegu. Yeroo barbaade fudhatu. Yeroo barbaade ammama fudhatu Waaqayyoon nu hojjeta. Waaqayyoon nu gargaara. Waaqayyoon nu wajjin jira. Kanaaf Waaqayyoon eeguun nurraatii barbaachisa. Waaqayyoon eeguun nurraatii barbaachisa. Amma barbaade fudhatu. Kun waan tokko akka ta'e ni ilaalla. Gama kaaniin Matsaaguun egaa fakkeenya Addaamidha. Addaam nama hin qabu jedhee ture. Kan isa gargaaru dhabee ture. Waaqayyo nama ta'ee isa fayyiseera. Raajoonni isa fayyisuu waan hin dandeenyeef kan isa fayyisuu dhabee waan tureef Addaam abdii kutatee ture. Waaqayyo garuu isa fayyiseera. Gama kaaniin Matsaaguun fayyina kana fakkaatu argatee akka inni maaf amma kana karantaan irra deeme yeroo jennu qaama isaatti fayyeef malee Matsaaguun lapheen isaan fayyine. Yaadattu dubartii ishee waggaa 12 guutuu dhiigni ishee irraatii dhangala'aa ture sun maal jette? Uffata isaa yoon tuqe nan fayye jettee amantaadhaan laphee guutuudhaan kan isheen dhaqxe. Jalqaba laphee isheetti fayye achi booddeedha dhiigni ishee kan dhaabbate. Matsaaguun lapheen isaan fayyine. Kanaafidha dhaga'uudhaaf yeroo hin arganne. Dhaga'uudhaaf yeroo hin arganne. Har'a Waaqayyo jireenya keenya keessatti waan baay'ee hojjeta. Kana caalaa nu hojjetam. Kanaan gammannee isa arganne sana dhiisnee baduu nurraatiin barbaachisu. Waan baay'ee nu hojjeta Waaqayyo. Waan baay'ee nu godha Waaqayyo. Waan baay'ee nurratti raawwata Waaqayyo. Kanaaf waanuma xiqqootti gammannee isa guddaa dhabuu nurraatiin barbaachisu. Matsaaguun yoo akka isa fayyisee hin beeku. Matsaaguun sagalee isa dhumaa sana hin dhageenye. Matsaaguun akka warra kaanii amantaan keessa fayyiseera. Nagaadhaan deemi. Gammachuudhaan deemi. Nama jedhame miti. Obsan arganne akkasiidha. Har'as wanti nu arganne jennee bakka tsabalaa dhaqnee mana kiristaanaa dhufnee wanti nu arganne jennee gammannee baduu qabu. Waaqayyo jireenya kee Naatnaa'el maal jedhame? Ganaa kana caalaa waan baay'ee argita miti kan jedhame. Akka kanatti yaaduu qabna. Akka kanatti yaaduu qabna. Matsaaguun egaa Waaqayyo isa fayyisee siree isaa baattatee akka inni deeme carraa guddaa akka ta'e ni ilaalla. Carraa guddaa akka ta'e ni ilaalla. Kanammoo ittiin beekne Matsaaguun ittiin beekne. Kanaaf kanaan sagalee dhumaa amma dhageenyutti obsaan deddeebi'uun nurraati kan barbaachisu akka ta'e ni ilaalla. Guyyaan kun egaa Matsaaguu kan jedhame har'as namoonni Waaqayyoo yeroo barbaade fudhatu iyyuu malee namoota akka inni millatu. Yeroo barbaade fudhatu iyyuu malee Waaqayyoo akka nama fayyisu. Yeroo barbaade fudhatu iyyuu malee Waaqayyoo jireenya namaa keessatti waan guddaa akka inni hojjetu. Cubbuu namaa akka namaa dhiisu, araara isaa akka namaa baay'isu kan ittiin hubannudha.
gama kaaniin egaa fayyina guutuu ta'e argachuudhaaf dhufuu qabna. Har'a namni bakka sabalaa, bakka cuuphaan jiru baay'ina namaa ni ilaalla. Bakka qiddaasee kadhannaan qiddaasee gaggeeffamu, bakka itti fooniif dhiigni gooftaatti kennamu, bakka fayyinni bara baraatti kennamu sanatti immoo namni hin jiru. Fayyinni nuti barbaannu fayyina bara baraa ta'uu qaba. Fayyina san dabarree itti baay'achuu qaba. Fayyina san dabarreef itti beekuu qabna. Kanaaf jechi keenya, eenyummaan keenya, kadhannaan keenya hundumtuu fayyina argachuu qabna. Waan kadhannu beekuu qabna. Kadhannee kan itti argannu, kadhannee kan itti dubbannu ta'uu nurraatii barbaachisa. Gama kaaniin eega fayyinee booddee fiigdee kan bannu ta'uu hin qabu. Fayyina argannee irra jennee Waaqa nu fayyise irraanfannee kan bannus ta'uu hin qabu. Matsaaguun kanadha kan hojjete. Nam fayye jedhee dhiiseeti kan bade. Kan kana ta'uu hin qabu. Waaqayyoon galateeffachuun nurraatii barbaachisa. Waaqayyoon galateeffachuu mana Waaqayyoo keessatti deddeebiin nurraatii barbaachisa. Sirraa teessan naqa jennee Waaqayyoo wajjiniin ta'uu nurraatii barbaachisa. Akka amaatii qulqullicha Phexros eega fayyinee booddee immoo tajaajiluu beekuun nurraatii barbaachisa. Waaqa amma kana seenaa keenya jijjiira. Waaqa nama keessa qixxee nama cinaa nu dhaabe. Kana Waaqayyoon bara jireenya keenya galateeffachuun nurraatii tajaajiluun nurraatii barbaachisa. Waaqayyoon jireenya keenya jijjiireera waan ta'eef. Waaqayyoon waan guddaa nu hojjeteera waan ta'eef. Waaqayyoon waan guddaa jireenya keenya keessatti raawwateera waan ta'eef eegaa nu hojjete, eega kana nu hojjete nuti immoo isa tajaajiluun nurraatii barbaachisa. Inni kaan nagaadhaan deemi. Amantaan kee si fayyiseera. Akkuma isaan jedhamanii sagalee misiraachoo sagalee dhumaa sana akka isaan dhaga'anii hanga sagalee isa misiraachoo isa dhumaa sana kottaa mootummaa koo san dabarre sana addunyaan kun utuu hin uumamin kan isiniif qophaa'e sana kottaatii dhaalaa jedhamee sagalee misiraachoo sagalee jireenyaa sana hanga dhageenyutti Waaqayyoon amanuu nurraatii barbaachisa. Mana isaa keessatti deddeebi'uun nurraatii barbaachisa. Har'as fayyuun nurraatii barbaachisa taanaan eessaa fayyuun akka nurraatii barbaachisu beekuun nurraatii barbaachisa. Eessaa jalqabnee fayyuu maal keenyatti fayyuu akka barbaachisu beekuun nurraatii barbaachisa. Matsaaguun egaa fayyina fooniidha kan inni argate. Nuti immoo fayyina lubbuu argannee Waaqayyoon galateeffannee mana isaa keessatti deddeebinee qalbii keenya jijjiirrannee hirmaattuu maaddii isaa dhaaltu mootummaa isaa akka taanuuf yeroo hundumaatti gargaarsi Waaqa keenya kadhannaan haadha keenya gifti keenya maalamii eebbii fi barakanni qulqullootaa yeroo hundumaatti nu wajjin haa ta'u. Waaqa nu barsiiseef galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Amiin.